Salaam alaikum. Na gaafadhu ishii. Jettee bara amma xumurte bahe bahee baate baatee jedhi jala sarara. Har'aas taanaani, boruus taanaani, nama 1400 kanarratti ani si baase jechuun kiyya. Akkamiin na baaste? Gara kamiin baheera an? Akkamiin bahe? Akkami bee? Akkami bee jechuun maal jechuun? Yaani jaalalaani, miira jaalalaa keessa, yaani just jaalala osoo hin taane obbolummaa si jaalala. Obbolummaa har'aas boruus si jaalala. Bahee yoo jettu gara kamiin bahee, gara kamiin jira? Yaa jaalala gara kamitti si beeka beektaa? Si jaaladha. Fatishaa kiyya siin jedha. Yaani just jaalala jechuun ani jireenya kiyya keessatti. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Gaafii. Kaara kamiin baatu? Kaara kamiin baatu? Ani jireenya kiyya guutuu waa hunda kiyya siin jedhee si qabadhee si jaaladhee. Ee, kanoo. Gaafiin kiyya sii galaa raafaa Oromoo. Lubbu shunkurtiyyee. Haa, dhaga'u jira. Lubbu kaaraayyee, miira keessaa bahi. Taragaagi. Miira keessaa miti barfatishaa waanuma Gaafii si gaafadha. Assalaamu alaikum. Gaafiin kiyya sii galaa hin jirte. Garamiin bahe kana oftaati? Gara jaalalaatiin. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Galatoom. Galata. Inni miree maaltu nu hafere? Maaltu nu hafere? Dubbiin dhumte har. Ishi fatisha jalqaba Akkaan yaada sanii miti har, an bilaasha yaadaa ture har, wanni an yaadaa bahe hundi isaa uumanta. No, I know. Ati qarayyuu jechuudha. Anaa onnee qulqulluu qusaasha hin qabne, onnee akka bishaan lagaa, onnee akka Bakka bishaan bakka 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 dhume har, amma dhume har, amma bara an akkanatti hin beekne har, wanni akkana an beeke silaa hagana wanni hin jedhu ture. Wanni dura na boochisuuf maali silaa? Yoo abba daa'imni abbaa fedhe yoo boo'e maaltu na galcha? Wanni ana na boosisaa ture waan ani yoom Yoo gowwaan. amma seeree, ani Gowwaan amma kee akkasii. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Ani gowwaan kee yoom akkasii yaadere? Duratti kan bo'aa tureef akkasitti waan na keessa. Ani akkanatti yoom yaade? Osoo akkana yaade maaltu daa'ima namaatiif na boochise? Dhala na Yaa nami. Obbolummaa jettee mire. Ingo eebanne astaghfirullah. Arraas haa ta'u, dhageeffadha. Arraas borus. Amma bara xumurtee dubbii xumurtee. Dubbii xumurtee bar, wanni ani illee sukkaari akka of hin jiruuti, dubbii xumurtee. I know, amma obbolummaa nan jaalattu. Maa dhume? Maa obbolummaan? Obboleeyyan baay'ee qaba. Rakkoo hin qabu bar, dubbii xumurree amma. Obboleeyyan baay'ee qaba akka malee. Dubbiin amma dhume yaara. Obbolummaa rabbiiti jira. Ati jechuun nama anaaf fedhi waan baay'ee wajjin dabarse baay'ee, garuu ani gaafa gara jechuun jaaladhe fatishaa si jedhellee du'e, si jedhellee maraadhe maraattu Du'aa maqaan kaatanii Waaqayyo du'aa kaatee akka maa jechuun walaa kabajnu. Salaam aleekum. Iddoo du'e, hedduu du'e. Yoom du'e? Wallahi rabbal kaaba si jedhee jireenya kiyya muruu. Garuu yoom kaatan? Namni haga gaafa nama tokko ila fatishaa dhageeffatu anaa miti, nama abbaa Mee amma dubbii xumurtee, dubbii xumurtee, miira keessa maa nu galchitam? Miira keessa nama Miira keessa nama tokko sa'aatii kanatti ana nama na bira nama na barbaachisa, amma namni nama na barbaachisa, amma sa'a kanatti. Sa'a amma deebii amma reefu sirraa dhaga'u kanatti waan keessa jiru anan beeka. Suuqii qaramiin akka cufee garamiin akka gad bahu iyyuu na harkaa badee jira sa'a kanatti. Ooy, fakkeessuun Garii dhageeffatu. ijoollee wal keessa oofu jira. Uummata waa hundi lamaa sadii na fakkaataa jira. Dubbii xumurteera. Congratulation. Okay, dhageeffadhu. Congratulation jettee Mute irra jirta. Lubbuyyee, mute irra jirta. Deemichi bakka jiraadde. Hin jira, mute irra uummatatti himaa ishee. Follow godhaanii lubbuyyee. Bakka. Ana walirraa wanti jennee follow godhaanii. Wanni hin jirtu. Hin jirtu. Hin jirtu, sagaleen kee hin jiru. Nama Fadras Borus Fatishaa already waa'ee jaalalaa shidililii wajjin hin qabu malee, just obbolummaa yoo ta'e wallahi mache min dagaddu ani isaa. Shidilii jaalalaa maarree maarree dammoo jecha galmadha. Dhugaan jirtu kan. Maaliif nama War waan ati haasaa turte hunda isaas hin dhageenye. Inni xiqqoo miira keessa galee ture. Taragaagga'ee jira. Jechuun sagalee amma waan ati haasofte san sin dhageenye, waan baay'ee haasawaa turte. Maal haasa'e? Waan baay'ee haasa'aa turte, sagaleen kee hin dhagahamu ture, mute dha. Ishii irra sii deebi'a, irra sii deebi'a. Ani amma namni na qabullee, namni ol na qabullee hin jiru. Suuqa keessa jira, kophaa jira. Dubbiin kanaa amma mataan na dhukkubaadha. Irra naa deebitee wanni feentii wal Qabu fatishaa qosta dhiste rakkoon qaban sireessi sitti hasaara, maaliif jennaani nama tokko Qoosaa hin waa'ee qoosaa inni dubbateera, sii deebi'aa kayyattuuf maa ati lubbuuti hin feetu moo? Salaam aleekum. Maal kiyyan feetu? Alla dhiifama na argatu. Lubbuu kiyyan feetu moo? Lubbuu kiyyan. Ha? Hin fadhu. Maarree maal godhuudha naa deebite? Dubbii fixxee bar naa. Innaa akkasi wallaahi. Obboleessa jettee walii gallee baran akkasitti hin yaadne duratti qabawaa dhufee fi anatu gara biraatti yaadee amma dhiisee bara amma sanillee dhiise. Wallaahi gafuu beektaa, jireenya lafaa kanarratti ilma namaa tokko yoo jaalatte dhugumaan jaaladhu. Ani jechuun si malees dhiira kumaatama beekaa. Baay'eellee beekaa, dhugaa dubbachuuf fatishaa nama akka keetii jaaladhe hin qabu. Wallaahi nama akka keetii addunyaa kanarratti nama sii jedhee jireenya kiyya muluu dhabee ture. Amma bara jaalachuun sirrii ta'ee namni akka keetiillee jibbu hin jiru jennaan xiqqoo Wanni qabdu kana deebisu. Kaasanii amma kana aarsaa jiru malee ka jaalalaatii miti. Maa erga na jibbite ershiitii nama hundaa. Assalaamu alaikum, salaamu alaikum, mataan na dhukkubee. Maa erga akkas gootee jidduu keessa iyyuu taatu nan galchitu macarrashaa namni akka lafa kanarraa amma akkasii jibbu hin jiru jechuun kee xiqqoo na ulfaatu. Akkamitti jidduu keessa hoo na galchite? Waan tokko namoonni waa takka waliin goone baay'ee jira. Jaraagar na gootee akkamitti mee akkamitti? Fatishaa, takkaffaa silaa wal dhageeffannee lubbuu ila bareedaa kiyya. Silaa wal dhageeffannee. Shingurdiyyee baraan amma bakka biraa natti hin dhagahamne bara. Na jaalachuu turte na jibbitu ishii maaf macarrashaa irra na galchitee waan jedhu kana bara. Ishi gaafii na gaafatee deebisa gaafatishaa kiyya kanarratti. Jechuun jidduu keessa maan hin galchina kun tokko wal kaayyachuun bareeda. Ishi kanallee siif deebisa, ishi na dhaggeeffadhu. Takkaffaa irratti fatishaa, jireenya lafaa kanarratti namni ilma namaa kamiyyuu eenyu eenyu olii miti, eenyu eenyu gadii miti, dhalummaa ilma namaatiin kabajama. Garuu waan baay'eellee naaf taate, waan baay'eellee wajjin keessa dabarree as geenne. Garuu yeroo sanitti ani hedduu si jaaladha. Si galee? Jidduumaan mee laal tokko koomentii waan nuun jedhu. Isin lachuu qabrii takkatti isin haa galchanii. Maaliif? Dhageeffadhu kaama. Abaaree deebuu laata takkatti abaaramee asirratti bakka. Mana sirreessee budeetara eenyu qaba? Ka koomentii barreesseen na kolfisiise lubbee itti fufi ati. No, kofaltee dhiistee sarrakkoon qabu jedhi kaa. Mudeetara biyya Maan eenyu aarii qaba? kolfaa bara, aarii kolfaa. Aarii kolfaa bar qaatarraa aarii kolfaa bar. Aarii na kolfisiisaan. Fatisha, wallahi anna aarsaa jirta. Ishii please walaa dhageeffannu. Gammachuudhaaf waan kolfisitti hin fakkaatin kaa kolfite kanaan jedhu. Rakkoon qabu dhagee innaa jechuudha. Wallahi yoo waa'ee keetii yaadadhe haga ammaa imimmaan ija nama ramaanii fi nama qabu. Hin beekuan sitti dhiyaadhee sitti galaa'ee mi'aa tante eenyummaa kan kee osoo sin beekin halaalumarra akkasitti just hedduu si jaaladhe, dhugaa rabbi dubbachuu fi baay'eellee siif cinqamee baay'eellee bakka just jireenyi kiyya mulu haga tasfaa muru haga jireenyuma kiyya kan iyyuu tasfaa muru gahee, garuu alhamdulillahi osuma of jabeessa jedha garaan nan danda'u. Maaliif kana yeroo jedhu namni jaalate hin beeka, sii galee? Jaalala jechuun already afaan salphaadha malee tarii namni ati jaalattee irraa miidhamte sun si hubachuu hin danda'u. Saali san keessatti hedduu siif hawwee siif waraadee iddoo naan qabdu ture. Osuma jedhu nama tokko beektee, nama tokko gaafa dhugaan jaalattee, onnee qulqulluun jaalattee, jaalala dhugaa saniin jaalattee, namni san yookiin si hubachuu dhabee jaalalli keessan yookiin qoosaa itti ta'e Rahina. Haga jaalattu nama san jibbitaa jechuudha. Innaa sanumaafiyyuu jibbaa gaafa siin jedhu akka obboleessaa har'as borus waan hin dagatamne na biraa qabdaa, hin dagadhu, si yaadadha. Wanni addunyaa kanarratti imimmaan kee arguu caalaa na jibbisiisu hin jiru. Garuu asi wajjin jireenya kiyya keessatti jireenya kiyya keessaa si baasee jira. Waa'ee jaalalaa si wajjin hariiroo hin qabu. Akka obboleessaa waan kaleessa ati naa taate, waan kaleessa ati naa goote, har'as borus si jaalladha. Rakkoon qabu, osoo waan barbaadde goote gaafa si jaaladhu sitti haara sii galee. Asoo kun nagari sitti haasa'aa jira natti fakkaata. Hawaasa isin na dhaggeeffadha. Yoo gadi jedhellee natti mura, inni akka fedhe haa ta'u. I don't care. So Akkam godhan argannu littee maal lama na dhoorkita ree ana qoyan gaafiin kiyya lama maa na dhoorkita? Wayi kaa ishii innaa saniifiyyuu machi jireenya kee keessa si deebisuullee hin barbaadu. Onneen tiyya na cabtee jirti. Onneen tiyya sirraa nama doyte akka obbolummaa waan kaleessa ishililii jaalalaatiin naa ta'aa turte san dhiisoo wal bira jirraa. Garuu waa'ee jaalalaa macheem ani si wajjin illee hin gaagu, si jaaladhaa, si kabajaa obboleessa kiyyaatti akkas hin jedha, okay? Haga si jaaladhee si jibbiyaan. Lazima akkana na jedhamu kanarra ani bar na jibbuun kee sirrima ta'ee dhumara nan goriin nama kana hundaan akkami adda. Macheem maaliif hin danda'amu beektaa? Akkamiin macarrashaa uummata kanaa na goota? Masaalaqiyaa, masaaqiyaa, masaalaqiyaa akkamitti dhumarra si.